Waaqa nu gargaare guddaa goonee galateeffannaa dhaggeeffattoota yookiin hordoftoota keenyaa keessummaa tokko qabadhee isiniif dhufeera. Keessummaan kunis faarfataa baay'ee jaalannu faarfataa Waaqayyoo ergaa cimaa kenneefii ittiin fayyadamu har'a isin beeksisuuf iddoo kanatti qabadhee dhiyaadheera. Maqaa isaa isin beeksisaa jennu achiin booda gaaffii tokko isa gaafataatiin walumaan hordofna sagantaa keenya. Maqaa kan keetiif eenyu akka taate mee hordoftoota keenyaaf beeksisi. Baay'ee gaariidha. Galatoomaa waan carraa kanaaf lattaniif ulfaadhaa isiniin jechaa. Maqaan koo Galataa Ittafaan jedhama. Waan carraa kanaaf lattaniif eebbifamaa. Iddoo kanatti argamu kootti gammachuu guddaan qaba. Ameen. Waaqayyo si haa eebbisu. Faaruu qofaanii miti faarfataan Galataa Ittafaa kan tajaajilu kennaa biraas qaba. Kennaa gorsaa irratti illee gorsi isaa baay'ee tokko nama jijjiiraa. Faaruun isaa akkasuma lafee cabe fayyisuu danda'a. Baay'ee tokko jaaladha. Ana qofaa miti namoonni biraas akkasuma jaalatanii. Kanaaf Waaqa nu gargaare guddifnee galateeffannaa isallee fayyaa guutuu kenneefi iddoo turree walgeenyaadhaa sagalee Waaqayyoo akka mari'annuuf carraa kana waan arganneef Waaqa guddaa godhee galateeffadha. Ani kan galataa gaafachuu barbaade mee akkamitti gara tajaajila faaruu kanaa dhuftee jedhee gaafadhaanii sanaan booda ammoo dhimma waa'ee seera Waaqayyoo irratti waan tokko mari'annee yaada. Mee akkamitti gara tajaajila kanaa dhufuu dandeettee sanaan boodas ammoo waldaa Adventistii guyyaa 7ffaa keessatti waa'ee seeraa akkamitti ilaalta isa jedhu gaaffii kiyyaa achumaan yaada isaatti kuufamee nageenya walumaan. Tole galatooma. Walumaa gala gara tajaajila faarfannaa kanan dhufe gargaarsa Waaqayyootiin daa'imummaa makoorraa kaasee tajaajila faarfannaa baay'een jaalladha. Hanga ammaatti gargaarsa Waaqayyootiin tajaajila faarfannaa kennaan naaf kenneen hojjechuudhaaf fedha waan an qabuuf Waaqayyoollee dabalee kennaa kana waan naaf kennaa jiruuf guddisee Waaqayyoon nan galateeffadha. Akka salphaatti miti gara tajaajila faarfannaa kanan dhufe aarsaa baay'een jira har'a dubbachuu kanan hin barbaanne. Waaqayyo bu'aa bahii hedduu keessa dabarsee fidee asiin naga'eera. Amma ammaatti garuu tajaajila faarfannaatti itti boqochaa, itti qabbaneeffachaa, keessi koos gammachuutti qabaachaa as ga'een jira jechuun barbaada. Galatooma. Amiin. Waaqayyo haa ulfaatu. Faarfannaan waa'ee faarfannaa ilaalleetiin jennu faarfattoota baay'ee jaaladha. Faarus baay'ee jaaladha. Sababiin isaallee gorsi biyya lafaatitti hafa, wanti biraa biyya lafaatitti hafa. Garuu faarfannaan samaayittis ni faarfama. Biyya lafaa qofatti miti faarfattoonni kan faarsan. Samaayitti edenii samaayii keessatti sagalee bareedaan sagalee kanaan adda ta'een faaruu isaanii itti fufu jechuudha. Kanaafuu hojiin faarfannaa biyya lafaa qofatti miti kan raawwatamu samaayittis itti fufa waan ta'eef kanaaf faarfattoota baay'ee jaaladha. Galataa Ittafaallee qabadhee yeroo kana isinii beeksisuuf kan fide kanumaa fi Waaqayyo ammas dabalee durummaa siif haa baay'eessu jedhaatiin gara fuulduraatti faaruu tokkollee nu dhageessisaa faaruu qabu keessaa haa ta'u ammaan amma kan gaafachuu ni barbaade Galataan Ittafaa waldaa Adventistii guyyaa 7ffaa keessatti tajaajilaadha. Kanaaf waa'ee amantii kanaas akkamitti akka hubatee fi waldaan Adventistii maalirratti hundoofteeti wanta qabxiilee lamaan tokko odunaa kaasee hundi keenyaayyuu hin dhageenyaa. Sanumaan wal qabatee immoo waa'ee dhimma seera 10 waldoonni biraa akkamitti akka ilaalan hundumti keenyaa hin beekna. Seerri nuun barbaachisu isaan jedhanis baay'een jiran. Garuu nuti warri waldaa Adventistii guyyaa 7ffaa keessattuu tajaajiltoonni warri ta'aniitiin jedhan seera 10 akkamitti ilaaltaatiin Adventistii guyyaa 7ffaa waldoota biraarraa adda kan isii taasisu qabxii 1-2 dunuuf eertee jedheetti carraa isaaf kennuu barbaada. Tole galatoomi fayyaa ta'e carraa kanaaf kennuu keetiifi gaaffii kanaaf deebii gabaabaa kennuu barbaada. Ani dhalootumaan mana Adventistii guyyaa 7ffaa keessatti dhaladhee guddadhe. Amma sadarkaa kanaatti iyyuu jechuudha. Haa ta'uuti wanti dhaabbata kan biraarraatii mana amantaa Adventistii adda godhu wantoonni baay'een jiru. Qabxiilee hedduun jira. Haa ta'u isaan keessaa garuu addatti kan hin kaasuu barbaadu. Hagammaatti tokkoffaa akkuma kaasitee turte dhimma seeraaf abboommii Waaqayyoo wajjin kan wal qabatu
Noormaalii abboommii Waaqayyoo gadi fageenyaan barsiisuun ishee adda ishee taasisa. Achuma keessaayyuu immoo dhimma sanbataa irratti xiyyeeffannoo hin kennan namoonni baay'een. Sababiin isaa ilaalcha irraa hin qabanii garuu waldaa Adventistii guyyaa torbaffaa dhimma sanbataa irratti baay'ee xiyyeeffannoo waan laattuuf kanaan adda taati jedheetan abdadhaa. Maqaan isheeyyuu immoo adda ishee taasisa. Kanaaf gabaabinumaan wanni jedhu yoo jiraate Adventistii keessatti dhaladhee guddachuu kootiif gammachuu guddaan qaba. Haa ta'uutii dubbii achi keessa jiruuf ergaa achi keessa jiru abboommiif seera Waaqayyoo achi keessatti jirus immoo ofii kootii hamma danda'ama ta'etti itti fayyadamuuf barsiisuuf ofii kootis baradhee itti fayyadamuudhaa fi Waaqayyoon kadhadhee hanga ammaatti nan jira. Haa ta'uu wantoonni adda godhamu wantoonni baay'een hin jiru. Tokkoffaa akkuma kaasee ture dhimma abboommii Waaqayyoo irratti xiyyeeffachuu isheef sanbata Waaqa jiraataallee akka jalqaba Eden keessatti kennametti amma ammaatti barsiistee namoota hubachiisaa deemuu ishee tokko adda ishee taasisa. Inni kan biraan raajii dhugaa irratti kan bu'uureffatteedha. Kunillee adda ishee taasisa. Raajii biyya lafaa fi waan lafaa raajurraa bilisa. Garuu raajii qabatamaatti yeroo xumuraa kanaa fi saba addunyaa kana mararra jiraniif hin barbaachisa jedhamu irratti barumsa guutuu kan isheen laattu. Kanaaf adda ishee taasisa kunis jechuun barbaada. Ameen. Waaqayyo si haa eebbisu. Yaada gaarii nuuf dhiyeesseera. Yaadota kaasuu barbaade keessaa gaaffii isa gaafadheef deebii argadheera. Anis ammallee deebi'ee kan gaafachuu ni barbaadu. Seerri Edenii keessatti kenname jedheera. Seerri Edenii keessatti kenname sun inni kamii? Maal ta'eree seerri suni itti fufe moo Addaamiif Hewaaniif qofaaf kenname moo har'a itti fufe moo kan biraallee namoonni tokko tokko yookiin waldooleen biraa kan jedhanii seerri erga Kiristoos dhufe booda hafeeraa jedhanii amanan. Garuu Kiristoos yeroo dhufu seera Edenii keessatti jigisan innillee dabalee jisse moo akkamitti hubachuu dandeettaati? Moo isa jigisan deebisee Yesuus kaasee haaromseera moo waa'ee kanarratti atini yaada akkamii qabda? Baay'ee gaariidha. Yeroo baay'ee waa'ee seeraa kana gaafa ka'u waan tokkotu na dinqifachiisa. Baay'ee kanan ajaa'ibsiifadhu qaba. Innis maalidha? Waldaa Adventistiiti yeroo baay'ee waldaa Adventistii jechuu dhiisanii waldaa seeraa jedhanii kan waaman jiru. Kun amma yeroo tokko tokko nama hin gaddisiisa. An garuu akka kootti itti gammada. Sababiin isaa maaliifi? Seerri wanni seera hin qabne silumayyuu waan hiika hin qabnedha. Wanni seera qabu waan murteessaadha. Waldaan immoo keessumattuu seera hin qabdu taanaan waldaa jedhamuu hin dandeessu. Jalqabuma Eden keessatti uumamurraa kaasee Waaqayyo ofii isaatii seera kenneera. Tokko kan inni seera kenne keessaa dhimmi sanbataa achitti kenname. Inni kan biraan muka kanatti hin nyaatinaa, isa kaanitti nyaadhaa jedhee hundumaa kenneefi tokko garuu akka isaan seera kana eeganii fi kanatti garuu hin nyaatinaa yoo kanatti nyaattan du'a hin duutuu jedhee kenne. So seerri uumamuu biyya lafaatii kaasee hamma xumura biyya lafaattiyyuu seerri barbaachisa. Haa ta'uuti Waaqayyo seera diigamuu qabu hin keenye Eden keessas. Seerri inni kenne hamma bara baraatti akka itti fufuuf. Namoonni seera kana eeganii akka ittiin eebbifamaniif ture. Garuu namoonni eeguu dadhabuurraan kan ka'e miidhamni yookiis immoo kufaatii guddaan uumameera. Akkuma Eden keessatti seera Waaqayyo kenne eeguu dadhabuudhaan iddoo isaaniif kenname gadhiisanii gadi baafamanii har'a seera Waaqayyo kenne kan hin eegne iddoo abdachiifame sanatti galuudhaaf hin danda'ani. Seerri murteessaadha. Wanni seera hin qabne waan hiika hin qabnedha. Dabalata seera eeguudhaan hin fayyinuu jechi jedhu tokko jira. Eeyyee dhugaadha. Haa ta'u seera eeguudhaan hin fayyinu miti. Seera cabsuudhaan hin fayyina. Hin fayyinu. Seera eeguudhaan hin fayyinu kan jedhanii dubbatan seera cabsuudhaan immoo hin fayyamaa kan jedhu gaaffii guddaatu isaaniin eeggata. Kanaafuu haa ta'u seera eeguudhaan fayyina utuu hin taane waan fayyineef seera Waaqayyo nutti kenne maal ta'uu qabna? Eeguu qabna. Macaafa qulqulluu keessaa fakkeenya 28 sagalirraa yeroo dubbiftanii namni ilma kadhata jennee maaf danda'a? Waldaan kamiyyuu hin kadhatti. Haa ta'u garuu maal jedha sagalee sana dubbisuu barbaada. Nama seeraaf hin abboomamne kadhanni isaayyuu ciigga'amaadha. Nama maaliif hin abboomamne? Nama seeraaf hin abboomamne kadhanni isaayyuu ciigga'amaadha. Akkas jechuun kan namoota meeqaatu kadhanni isaa ciigga'amaadha wanto jedhu itti yaaduun baay'ee nama dhibu. Waaqayyo kan nu hubachiisu irratti gammachuu guddaan qaba. Seerri barbaachisaadha.
seerri waaqayyoo eegamuu qaba. Hanqina mataa keenyaaf sababa eeguu dadhabneef bu'aa mataa keenyaatiif jennee seerri diigameera kan jedhu fayyadamuun abaarsatti nu geessa. Dabalatee Yesuus akkas jedhe afaan isaatiin kan dubbate ani jedhe isa isaan amma bara Kiristoos Yesuus dhufee dhalatee du'ee du'a moo'ee ka'eetti seerri tureera. Isa booddee hin diigame akka waan diigametti kaasu. No, akkas miti. Yesuus afaan isaatiin kan dubbate tokko jira. Ani seeraaf raajota diiguuf hin dhufne. Isaan maal ta'uudhaaf hin dhufe jedha? Jabeessuuf isaan cimsuudha. Seerri wanni diigame hin jiru yaada namaati. Waaqayyo si haa eebbisu. Ani garuu gaaffii gabaabaa gaafadhee gorsa guddaa argadhee yoo fudhatee gorsa nuuf barbaachisu hunduma keenyaaf nuuf dabarsee dhugama. Kakuun moofaan kakuu haarawaatti ergaa isaa erga dabarsee warri kakuu haarawaa fayyadamu kakuu moofaa akka fayyadamaa nutti hubachuu qabaachuu danda'u tureeyyu. Namoonni baay'een garuu kan jedhani isa kakuu moofaa keessa jiru sani bara keenyaaf bara xumuraa kanarra warra jiruuf hin barbaachisu jedhanii namoonni baay'een akkasii miti. Kakuun haaroofni ifa kakuu moofaa akka ta'eetiin jedhe dagachuu hin qabnu. Seerris kan kennameetiin jedhe keessatti edeniin keessatti akka ta'e obboleessi keenya gadataan nuuf ibseera. Kanaafuu seerri yeroo san kenname hin cabee inni cabee sun sababii seerri cabee Yesuus iddoo ulfinaa samaayii gadi dhiisee hinnaa dhufee jedhe seera kana namoota cabsisan gargaaree cabseera namoonni baay'een jechuudha. Karaa hin beekamneen ifatti diintichi kan hojjeteetiin jedhu karaa hin beekamneen keessa deemaa namoota hubannaa akkamii qabsiiseera isinitti fakkaate. Seerri akkam barbaachifteetti yookiin ammoo Yesuus kan dhufe warra seera cabsisan gargaaree cabseera waan jedhu isinitti fakkaatu akkasumatti fakkaata akkas miti warra seera cabsisaniif damuu itti deebitanii cubbuu hin hojjetina isa hojjettan ani isiniif dhiise jedhee Yesuus garuu kuusaa kan dhangalaase akkasumaan kitaaba kan jiru wannaa kitaaba afaan qabu akkasumaan ni kadhaa guddaa innis seera guutumaan guutuutti seexan yaada addunyaa kanarratti namoota baay'ee osoo qabu seera karama ofii barbaadanii akka bayanii galaniif maaf namni seera hin qabne tokko maal ta'are hin beeknaa miti ree namni seerri hin jiru jechuun beekuus hin danda'ama jechuudha. Hamatti ajjeesuu waan barbaachisaa fooniif ta'e hundumaa maal jedhu raawwachuutu barbaachisaa jedheetiin namoota karaa biraatiin maal qabsiiseera seerri hin barbaachisu jedhe. Garuu isaan hatan isaan seera cabsan Yesuus gonkumaa hin jaalatan. Kana eenyutu dubbate? Kitaaba qulqulluutu dubbate. Yoo na jaalattan seera kiyya eegaa jedheera. Kanaafuu waldaan tun Yesuusin waan jaalattuuf seera fudhanii guutumaan guutuutti eegee jechuudha. Seera keessattuu amma waldaan tun itti xiyyeeffattu kam isinitti fakkaata? Warra seeraa warra sanbataa jedhanii miti reellisti guyyaa torbaffaa yeroo baay'ee sababii qabdi. Seera kanarratti akka xiyyeeffattu sababii qabdi. Maaliif yoo jettanii seera kana jissuuf wanti deemtichi godhee hin jiru jechuudha. Maal jechuu barbaadeera? Nun barbaachisu, nun fayyisu jedhan. Dhuga manni kadhaa Adventistis kanuma dubbatti. Seerri na fayyisaa odoo hin taane isa na fayyise sani ajajamuun kiyya mallattoo fayyuu kiyyaa agarsiisa wanta jedhu irratti xiyyeeffatte jechuudha. Kanaaf anillee yeroo kanaa keessummaa kennaa galataa ittafaa faarfataa dhimma sanbataa irratti hojjechiisuu kan barbaade yeroo baay'ee gaaffiin deddeebi'aa waan ta'eef hundumti keenya akkamitti hubannoo qabna seera Yesuus irratti akkamitti hubannoo qabna waan jedhuuf Yesuus seera haa eenyuuf maaf barbaade isa jedhu gara fuulduraatti itti deebinaa yeroo gabaabaa keessatti waa'ee dhimma sanbataa irratti ati faarfataadha. Faarfannaa waa'ee seera Yesuusiin waan jaalannuuf afaaninis ni dubbanna faarfannaanis ni ibsina faarfataa erga isa jedhu san waa'ee sanbataa wal qabatee isa jiru sani buufata isaa qofa sun dhageessittee dhageenye maal sitti fakkaata? Tole galatooma rakkoon qabu isin kan faarfadhaa. Faarfannaa kanas nan dhiyeessaa. Dursa garuu dhaggeeffattoota keenyaaf yaada gabaa ani qabu yoo jiraatu guyyaan sanbata waaqayyoo baay'ee xiyyeeffachuu akka isaan qabaniif namni hundumtuutti yaadu kan qabu sanbanni lama hin jiru.
uumamu warra kaasnee hin ilaalle Waaqayyo sanbata xiqqaaf sanbata guddaa jedhee kennu tokko iyyuu sanbata guddaa jedhanii kan yaadamu kan himamu macaafni qulqulluus keessaa baasuu kan dubbatu sanbata Waaqayyo jalqaba Eden keessatti kenne akka ta'e hin dagannu. Egaa walumaa gala Sanbataaf dilbata isa jedhu sanni. sanbataaf dilbata jedhametu jira. Hiikaa ammaa keessatti waan sanbataa kana xiqqoo wanti namoota jeeqee jiru sammuun namaa akka hin hubanne wanti godhe guyyaa jalqaba torbaniitti jedhama. Yookiis barii gaafa sanbata guddaa jedhanii dubbisu namoonni. Yookiis suni mallattoo akkasii tokkotu jira ture. Mallattoon sun yookiin miti. Mallattoon sun namoonni noormaalii afaan Oromoo beekuyyuu mallattoo sana akka itti. Yookiin utuu hin taane hiikaa macaafa qulqulluu keessa hiikaa sagalee fuula 400 irratti kan argamu. Mallattoon sun achi kan jiranii keessatti kan barreeffame ta'uusaa ibsaa jedha. Wanni sana keessatti barreeffame akkanumatti waan garagalfametu achi keessatti barreeffame. Hiikaa jalqabaa keessatti macaafa qulqulluu irratti jecha kan hin argamne. Kanaaf kana yaaduu kan hubachuu kan jechuun barbaada. Faarfannaaf tokko isin agarsiisa. Garuu gara dhaga'uutti deemnaa ture yaada gaarii deemaa jiru isaa eebbisuu sanbataan wal qabatee jiru waaqeffachuuf isa gargaaru sagalee illee akka yaadanuuf kennu maqaan isaa ulfaatu gara faaruutti deemna.